addunyaa kanarratti garaagarummaan guddaan namoota abjuu qabanii fi namoota abjuu isaanii jiraatan gidduu jiru dandeettii yookaan taalentii miti, beekumsa qofas miti. Garaagarummaan isaanii jecha tokko, discipline. Namni hunduu milkaa'uuf fedhii qaba, garuu namni hundi milkoomuuf waan deemsichi gaafatu kaffaluuf qophii miti. Namni baay'een abjuu qaba, garuu gatii abjuunsaa sun gaafatu kaffaluuf qophii miti. Akka Jimroon jedhetti discipliniin riqicha galma kee fi milkooma kee walitti hidhudha. Riqicha kana ijaaruuf qophiidha laata ati? Jalqaba irratti discipline jechuun maali? Gabaabumatti discipline jechuun of ajajuu jechuudha. Discipliniin waan sitti tolu hojjechuudha miti, waan hojjetamuu qabu yeroo hojjetamuu qabutti haalli miira keetii akkamiyyuu yoo ta'e hojjechuudha. Ganama hirriba kee keessaa kaatee ispoortii hojjechuu qabda yoo ta'e hojjedhu, kitaaba dubbisuu qabda yoo ta'e dubbisi. Sammuun kee garuu wantoota kanneen akka hin goone gara abjuu keetii deemsa kee akka hin jalqabne siin jedha. Amma qorradhaan maal goota rafi bor hojjetta tiktookii banii scroll gochuu eegali, hiriyoottan keetiif bilbili bashannani, hangam jiraatta taphadhu kolfi, yeroo dheeraa qabdaa siin jecha abjuu keesi jalaa ajjeesa. Hubadhu, miilli bofaan hiddameessummaa inni murama, miilli sun kan muramuuf abbichi wanta hin barbaanneef miti, qaamota biroo akka hin summeessineef jechadha. Atis scroll gochuun hirriba rafuun hiriyoottan kee waliin bashannanu waan hin barbaanneef miti, garuu jireenya kee gara fuulduraa san akka hin summeessineef jechadha. Discipliniin yeroo hundaa madaala lama gidduu jirti. Gatii disciplinii kan ulfaatu garuu jijjiirama fidu yookaan gatii gaabbii kan salphaa fakkaatu garuu booda nama gubu. Filannoon kan keeti. Michael Jordan nama kufaatii caalaa disciplinii filate. Namni hundi Michael Jordan akka goota kubbaa kaachoo yookaan baaskeetboolii addunyaatti beeka, garuu beekumsa kana duuba seenaa cimaatu jira. Jordan yeroo mana barumsaa sadarkaa lammaffaa ture, garee isaa keessaa homaa hin dandeessu jedhamee ari'amee ture. Inni maal godhe? Mana galee hin boonne, ganama sa'aatii 10 AM irratti ka'ee shaakala jalqabe. Disciplinii kanaan namoota isa tuffatan hunda caalee addunyaa raajeffachiise. Yeroo waa'ee isaa gaafatamu akkas jedha: ani jireenya koo keessatti yeroo kuma hedduun kufeera, sanatu milkooma kootiif sababa ta'e. Thomas Edison. Disciplinii yaalii Edison ifa elektirikii yookaan laayit balbii hojjechuuf yeroo 10 yaalee kufe. Namni kamiyyuu abdii kutataa ture, inni garuu disciplinii yaalii itti fufiinsaa qaba ture. Guyyaa tokko gaazexeessitoonni dhufanii akkana jechuun gaafatan: yeroo 10 ifa hojjechuuf yaaltee kufteemii jedhaniin. Inni garuu akkana jechuun deebise: ani hin kufne, karaa 10 kan ittiin ifaan hin hojjanne qofan argadhe jedhe. Dhumarratti garuu hojjatee addunyaa irratti agarsiise. Kun hundi bu'aa discipliniiti. Akkaataa discipliniitti ijaarrattan jalqaba irratti kun maaliif kee beeki? Maaliif hojjechuu barbaadda? Maaliif milkoomuun si barbaachise? Sababni kee yoo jabaate discipliniin kee ni jabaata. Inni biroo immoo xixiqqoodhaan jalqabi. Guyyaa tokkotti gaara hin diigin. Guyyaa guyyatti waan xiqqoo gara galma keetti si geessitu hojjedhu. Har'a jiimii seentee ulfaatina kiiloo kiyyaa oliin kaasa gaafa jette ni miidhamta, garuu guyyaa guyyaan kiiloo xixinnoo gaafa kaasaa dhufte qaamni kee ni jabaata. Discipliniin kitaaba tokko hardhuma dubbisanii xumuruu miti, guyyaa guyyatti kitaaba sanirraa peejii tokko dubbisuudha. Kanaafuu waan xiqqoo irraa jalqabi. Muhammad Aliin akkana jedha: shaakala hunda nan jibba ture, garuu ofiin akkana jedha: amma dhiphadhu, achi jireenya kee guutuu akka mo'ataatti yookaan chaampiyooniitti jiraatta. Dwayne The Rock Johnson disciplinii akkana jechuun ibse: milkoominni yeroo hundaa dandeettii qofaa miti, itti fufiinsa yookaan konsiistaansii irratti hundaaya. Itti fufiinsaan hojjechuun immoo disciplinii gaafata. Discipliniin dandeettii dhalootaan dhufuu miti, filannoo ati guyyaa guyyatti murteessituudha. Har'a yeroo ciisichaa kee dhiistee ka'uun, yeroo itti namni hundi taphatu ati dubbisuun, yeroo namni hundi oduu dubbatu ati hojjechuun ulfaachuu danda'a. Garuu yaadadhu, miira dhiphinaa kan discipliniin fidu ni darba, bu'aan isaa garuu bara baraan jiraata. Abjuu keetiif har'a eeyyee jedhi, dadhabbiif lakki jedhi. Yeroo hiriyoonni kee rafan ati ispoortii hojjedhu, yeroo isaan qarshii qisaasessan ati qusadhu. Milkaa'inni ulaa kee rurrukutaa jira, furtuun isaa immoo discipliniidha. Viidiyoon keenya irraaf qabnu kana fakkaata. Viidiyoo kanarraa waan guddaa akka argattan abdiin qaba. Chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan subscribe godha. Viidiyoo kanallee like share gocha namoota hedduu bira akka ga'u taasisa.